jette. Kulansi galche jette. Laa kun dhaggeeffadhuudha. Ibsaan kunoo ta'aa jira. Mana miliyoonatti akkamitti tajaajilta jette. Ibsaadhaan harreetu harree jala taa'ette. Laa kunoo ibsaan illee jira. Amma murtii natti kenna. Murtii du'aa natti kenna. Taa'een dhaggeeffachaa ture ibsaadhaan harreetu harree jala taa'ette. Laa kunoo. Dur kanaan dur sababii itti godhaa uummataaf ibsaa dafaati sababiin jedheef kunoo taa'aa jirti laa. Bilookina goote. Bilookina obaasteedhaa kunoo anaan. Sabaasaa jedheef. Rakkina maallaqa kee shaallagdee koree taa'utu maallaqa kee shaallagdee sitti himin bilooksi goote? Bilookna goote laa kunoo hattee waajifa wajjin mari'attee miliyooniin geggeessineerra kanaan booda dhimma sirraa hin qabnu miliyoonii waa'ee miliyoonii nun ilaallatu jettee waajii wajjin mari'atanii maal jedhanii ofii isheetti bilookna goote miliyooniin ikkoo maannoo waajiin miliyoonii irraa dhimma hin qabnu jedhee isheenis akkasuma jettee bilookna goote anaan waan dhugaa itti dubbadhee jennaan hodiit godhennaan koree keessa hawwiittan darbaa ibsaa koree keessa kana akka baatu godhe isheedha tokko laa kun ibsaa koree odiitii keessa akka isheen akka ba'u kan goote hawwiidha laa kun taa'aa jirti laa kun yema cabarrashaa cabarbaarii kun yaa hayyee okay hawwiin koreedha waan taateef obsaarraa iyyaman gaafannu koree eenyu waliin waan taate kallattumaan hawwii dubbifnaa gaafa dubbannu miira jibbiinsaa arrabsoo dhimma wangeelaaf quraanaa osoo hin taane dhimma maallaqaati. Dhimma haqaa fi haqa barbaaduu qofa wal jibbiinsi biraan jiru arrabsoon biraan jiru mormiin wanta biraan jiru jechuudha. Waa'ee maallaqa miliyooniif waa'ee koree maallaqa miliyoon balleessan komataman keessaati. Hawwii baga nagaan dhufte. Nagaan na eddan nagaan hunda keessaniif ta'u Oromoo akkam ooltan. Akkam jirta nagaadhaa ugaa kuni tokkummaa miidiyaa niitworkiidha. Komii miliyoonni nuti komii uummata keenya yeroo kamittuu amantaan lagaan kutaa nutuun qoodin rakkoo uummataa aga dandeenye miidiyaa keenyaan furmaata godhaa jirra argaa jirta. Rakkoolee gurguddaa hedduu furmaata keenyee furaa jirra akkuma kana obboleessi keenya rakkadhee jedhee isaa rakkina isaa dubbatu dhageenye rakkoo kee kanaaf immoo furmaanni hin barbaanna waliin akkuma nama tokkotti jennee kaane waan ta'eef furmaata barbaaduudha. Ati koree maallaqa miliyoon funaane keessaa tokko miliyoon birrichi akka hin qaqqabnee fi uffata namni birrii eddee biraatii erginaan uffata akka bitatee fi maqaa koo badee gargaarsa miliyoon jedhamee garuu tuun hin gargaaramin dhafee maqaatu na bade waan jedhuu fi yaadota komii kaasaa ture. Isin akka koreetti wannan si gaafadhu. Qindoomsanii walitti dhuftanii maallaqni waadaa galame miliyooniif amma kana. Maallaqni akkaawuntii irra gale amma kana. Maallaqni miliyooniin qaqqabe amma kana jettanii ragaadhaan lafa keessaniittu yoo lafan keenya ta'e maaltu isin danqe? Kana ka waan jedhu irraa kaasii waa'ee raba miliyoonitti immoo boodan darba. Itti fufi. Gooftaan sinaa eebbisu gaafii gaarii gaafattanii garuu dhugaa dubbachuu fi maallaqa akka walitti qabamu gaafanneerra garee wangeelaa irratti gaafanne namoonni akka bira dhaabbatan waan inni nama ta'eef mirgi namummaa isaa akka eegamu jennee dhaloonnis bira dhaabbataniiru guyyaa tokkodha guyyaa lammataa mana soolaanitti ture mana soolaanitti ture gargaarsa ammamuu hin taane gaaficha inafee achii booda immoo miliyoon mana hidhaatii ba'ee mana hidhaatii ba'ee mana garee wangeelaatti illee ammallee gargaarsi godhame akkaawuntii dhuunfaa isaa irratti gargaarame jechuudha. Akkaawuntiin dhaabbata irratti karaa garee wangeelaatiin gargaarame gargaarsi ta'e guyyaa lamaadhaan tokko mana soolanitti namni kamuu kan beeku jalqabne sababii akkaawuntiitiif nurkaantiin jedhee hafe soolanis jira. Kan garee wangaan gaafa duraa immoo dhugumaan irree gaheera. Maallaqni gargaarameera namoonni galchaniiru kan galchanis galchanii kan hafanis hafaniiru akkaawuntii kana kan kontirool godhu anaa miti an Dubaayii jiraadha karaa gara biraa jechuudha akkuma nama kamii miidiyaa walitti dhufne namni kun gargaaramuu qaba jennee waliin haasofne xumurree jechuudha. Kanaaf amma waa'ee maaliif idiitiin goonee maaf uummataaf hin gabaasne inni na gaafateera akka dhuunfaatti miliyoona maallaqni naaf guuramee baruun barbaadaa jennaan kana situu nu gaafata iyyuu don ta'in uummata nutti kennetu nu gaafata imaanaa isin kennine kana eessaan geessan miliyoon irraan geessaniittu kan jedhu kan nu gaafatuu danda'u uummatichaaf ni gabaasna jedhee akka nama tokkotti koree irratti sagalee qabeera uummata isa gargaaruuf dhufe yookiin warra biyya Keeniyaa keessaa dhimma isaa hordofaa turan
dhimma isaa duukaa bu'aa turan wajjiniin jechuudha. Sagaleen koo ragaadhaaf jira ammas taanaanii jechuudha. Yeroo meeqaaf meeqa irra deebiin dubbataa akkan ture akkamitti qabachuu akka turan jechuudha isinii galee. Isa kanaaf ammas taanaanii maaltu ta'uu qabaree kan jettaniif maallaqichi herreegamuu hin danda'ama kan jedhan herreegamuu hin danda'ama kan guurame garee wangeelaa irratti dhimma kana qofaarraan dubbadha. Dhimmi hafe yoo jiraate karaa miliyooniin nutti dhimma maallaqicha herreegnee gabaasa godhuudha. Dhimma kaan xumuree kan ta'eef sababi isaa akka inni kaamu barbaadu mana hidhaati. Gaaffii siin dabala. An Dubaay keessan jira, akkaawuntii Itoophiyaa jira. Miliyoon immoo evidensiin agaafateera waan jettu kaafte. Koreedha miti ati? Koree ta'uu walii gallaati. Koree waan sanaati? Wanticha keessan ture dhimmicha keessan